akkam jirtu fayyaa keessani nagaa ayyaan maan fakkaata bara 2015 akkamiin laaltane hadda ammoo roosif akkadaamii olii barnoota jaabaa laalla dengedda tiyoorii laalleerra paartii kilaas diklaareeshin kan jedhu sirriitti laalleerra kilaas diklaareeshin irratti class declaration irratti baay'ee ilaaleera dhayyaadha. Okay, wanni isin naa godhan tokko Roosif Akaadaamii subscribe godha. Kun Roosif Akaadaamii isa kana peejii kana asirratti warri hin beekne immoo Roosif Akaadaamii search godhaati. Gaafa search gootan akkas dhufa. Mallattoo kana achi viidiyoo laalaa jalqaba. Viidiyoo laaluu qabdanii erga viidiyoo laaltaniin duuba subscribe gootanii jechuudha. Subscribe yeroo gootan kun subscribe gootanii mallattoo kana kan argitanii oolii kan jedhu oolii irraanfatina. Maaf jennaan oolii yoo gootanu wanna ani post isinii godhu yookaan wanna asirratti gadhiisu isiniif dhufa amma waan ta'eef barnoota haaren yookaan barnoota guyyaa guyyaa asirratti hojjetu waan asirratti isin post ta'uuf notifayi isin godha jechuudha. Isin beeksiseet mallattoo gubbaa san kiliigaa gootan amma amma isin dhufa waan ta'eef akkasitti wadda hadda if isteetmentii ilaalla jechuudha. Isteetmentii kontiroolii keessaa isa ilaalla. Kanaafu jaafaa ban hadda ayi tiink baay'ee hordofa jirtanii kanaafu wanni isinitti cimu hin jiru afaan kennaa waan ta'eef akkasitti ijoolleen kennu wanni isin nama gootan tokko jiraate iimeelii banattanii saayinii gootanii erga galtaniin duuba ammoo iimeelii keessanii sabiskiraayibii gochuudha. Geet ol kan jedhu yookaan mallattoo kanarra keessanii yeroo hundadha kanarra keessa irraanfatina. Yeroo hunda isin bira dhufti wannan poostii godhu. Kanaafi hadda jaabaa neetbiin irratti neetbiin fayyadamaa jirru 8.2 verjinii isaa. Kanaaf irraanfatina. Haganni banu if isteetmentiin bu'aa isaama. Maaliif if isteetmentii fayyadamna yoo jennu search goone ilaalluti. Search if isteetmentii bu'aa qaba jaabaa keessatti kontirooleriidha. Isteetmentii kenna karaa ittiin kontirool goonudha. If isteetmenti hin jaabaa kan jedhu kana yeroo baay'ee jaabaa T-point kan jedhu kanarra yoo ilaallu baay'ee gaariidha. Maa fi saayitiin kun baay'ee ifa namaa galcha waan ta'eef the Java if statement used to test the condition. Kondiishinii testiitiin godhuuf isin galee kondiishinii testiitiin godhuuf fayyadamna jechuudha. Kanaafu it checks boolean condition true or false kan jedhu boolean conditionii testiin godha jechuudha. If it is true kanan hojjadhu, if it is false kanan hojjadhu jennee addeen nuti kontirool itti goonu jechuudha. Maaf jaabaa yeroo baay'ee akkuma beektanu yeroo hojii hojjetu sikeenshaalii hojjeta. Duubatti deebi'u hin beeku jenneerra. Duubatti deebi'u hin beeku akka inni duubatti deebi'u yookaan luuppii hin jira, iswiichii hin jira, if isteetmentii hin jira, duu hin jira, duu waayilii hin jira, baay'ee jira, waayilii hin jira. Kanaaf kana keessatti if isteetmentii bu'aa isaa maalidha? It checks boolean condition. Boolean condition kan jedhu true false jechuudha. Yoo dhugaa ta'e kanan hojjadhu, yoo soba ta'e immoo kanan hojjadhu jennee wanta nuti conditioning kana ittiin check goonu jechuudha. There are various types of if statement in Java. Baay'ee jira. If statement baay'ee jira Java keessa. If statement in jira, if else statement in jira, else if kan jedhu jira, nested if statement kan jedhu jira. Kanaafuu maan hojjeta jechuudha. It checks whether that condition is true or false. Whether that condition is true or false. So condition checking godha jechuudha. Ilaala waan ta'eef if ka jennee kaane asitti kondiishinii kennaaf. Kondiishinii wanni jedhamu kuni
wanted to check on if age is greater than 30, display this. Yo umri nama tokko soddoma ol ta'e nama soddoma ol kohan ubaasi kama soddoma gadi man gura hindi isa jechu kanafu agite check itti goona jechu if you know the grade is 90 a display no good if it is you know 18 b c akasenet baafana jechu akatanu tojenu check ni gura jechu kanaada waan biraan nu hojjetu if conditioning jira kanaafu if coding jira dena coding nu kennuu fi so if it is true kun mallattoon kun conditioning check bakkatti goonu sun jennerra if it is true display if not this one yoo kana ta'e kan yoo kana ta'e kan kana jechuudha as keessatti aging jira if age is greater than this age is greater than this kanaafu arra baay'ee qabu lilaalu baqa inni kanaadha if statement if else statement kajennu if hin jira else hin jira jechuudha lama jechuudha kaasi if kofa if this jenne choice lama wanta lama wal bira compare goone yoo kana ta'e kan yoo kana ta'e kan kajennu if else hin baafna jechuudha inni immoo kan bira nested if ka jedhamu jira baay'eedha as keessa baay'eedha if this and this leap year else this one kana na baase ka jennu jira kanaafu ofii keenna laalaa deemnu baay'ee waan ta'eef yeroo dura darbe asirratti hojjedhe yeroo waan ta'eef kaalkuleetariin barbaadamudha asirratti kaalkuleetarii yaa hojjennuti kaalkuleetarii jechuun addiishinii sabtiraakshinii maltiplikeeshinii ka jedhu hojjenna jechuudha kaalkuleetarii hojjenna kanaafu kilaasiin keenya yeroo baay'ee maan qaba diklaareeshinii qaba jenneerra paabliik kilaas kiiwordii qaba maqaa qaba jechuudha dhiifama addanatti qubee isaa dogongorameera kaayoon keenna qubee irraa don taane yaada yookaan loojikii akkaataa pirogiraamingii hojjetu waan ta'eef ee bii laakkosota lama kan walitti nu dabalu haa hojjennuti okay void add addition waan ta'eef int argumentii kennaa fi int b isinii galee argumentii kennaa fi bakkee kun maa hojjeta meetidii ganaa baranna waatis meetidii kan jennu ganaa baranna meetidii maalaa it is you know where the condition or something is performed where the work is performed bakka hojiitti hojjetamu jechuudha so asirratti sorry x haa jennu maa fi adda baasuu qabna y isin egale I think akkasillee jennu dandeenya yoo feene achumatti dhiifne akkuma qaraatti dhiifne this jennee keyword this jechuun isa kanaa jechuudha instance variable jechuudha variableen gosa sadii jira static variable instance variable local variable jennee bakka sadii qoonna instance variable kan jedhanu variableoota class keessatti declare ta'an kilaasii kana keessatti kilaas kaalkuleetir kan jedhu keessatti variableen declare ta'e instance variable jedhama warri kun block level jenna innis keessatti immoo fayyadamnu local variable local variable jechuun faankshinii tokko keessa yookaan meetirii tokko keessa qofatti kan fayyadamnu jechuudha bilookii sanii ala yookaan
meetii sana ala access gochuu hin dandeenyu jechuudha local variable. Garuu instance variable keessatti iyyuu access gochuu dandeenya. Kilaasii as keessaatti jechuudha. Kilaasii kana keessatti access gochuu dandeenya. Kilaasii biraatti access gochuu paabilikii godhuu qabna jechuudha. Amma private fi paabilikii fi protected biraan geenye waan ta'eef amma kun maal jedhama instance variable jenna. Instance variable jechuun variable that declared in the class. Class keessatti variable declared ta'e variable jedhama. Kanaaf as keessatti immoo local variable jedhama. Inni as keessatti immoo block level variable jedhama. Kanaafuu instance variable yeroo access goonu. Access jechuun yeroo itti fayyadamnu jechuudha. This jennee fayyadamna. This jechuun instance variable yookaan variable klaasii kanaa jechuudha. Isii kwaalistu yeroo baay'ee local variable kuni yookaan inni kuni block level jenneerra. Inni kuni jechuudha. Block level variable assign yeroo itti goonu eenyurratti instance variable assign yeroo goonu garaagarummaa isaa yoo qubee isaa wal fakkaate. Qubee isaa yoo wal fakkaataa ta'e this jennee kana adda baannaa jechuudha. Yoo fayyadame qubee biraatti natti declare gootanee isaan block level variable ta'an asirratti asanii gaafa gootanu adda godhuu dandeettanii jechuudha. Amma this jechuun gatiin isaa yookaan faayidaa isaa maal akka ta'e asirraa hubatiisaa this is used for instance variable. Instance variable fayyadamnaa jechuudha. This dot b b. So biin kunii fi yookaan baan kun garagaraa jechuudha. Biin kun kanaa jechuudha isa kana. Inni gamanaa kun immoo instance variable yookaan isa gubbaa kanaa jechuudha. Global variable warra ta'anii jechuudha. Kanaafuu addition asirratti hojjenna jechuudha. Addition yeroo hojjennu sum is equal to a plus b. Miti kanaafuu asitti maan godhaa mallattoo diimaa fidaa jechuudha. Maaf declaring goona irra asirratti yookiin asitti declare goona yookiin immoo asitti goona. Yoo asitti declare goone yeroo hedduu inti jedhaa oolaa jechuudha. Asitti dammaan inti jedhee gaafa subtractionii asirratti hojjedhu. Fakkeenyaaf as koppii haa godhuutii. Sia lamaa declare hin godhannu. Kanaafu sabi gaafa hin jedhu asitti maayinasii miti sabtiraakshinii. Kanaafu intiila sia lama asirrallee inti jedhaa jechuudha. Akkasa kan nuun taane giloobaal goonaa jechuudha. Asirratti inti sam gaafa nuyoon intiin kun nama baarabiloota kana hundaa fayyadde jechuudha. Kanaafu kun hin barbaachisu. Asitti hin barbaachisu jechuudha. Kun egalee garaagarummaa local variable fi global variable yookaan instance variable hubanne nuti asitti gaafa declare takkaa goone gabbuuneetti fayyadamu qofa. Isin galee fayyadamu qofa variable subtraction hojjeta jechuudha inni kun. Kanaafuu addition hojjete malee wanni inni deebi deebisan jira return value qabaachuu qaba jechuudha. Return value qabaachuu asii dhufneetu int get add. Kanaafuu inni kun maal nu hojjetaa addishinii ritaarnii nu godhaa jechuudha. Wanta asitti wanta dabale kana ritaarnii maafi wanni kun dhufa ritaarnii taa'ee bira intii waan fayyadamneef asitti bakkanaa intii waan fayyadamneef ritaarnii baaluu barbaadaa jechuudha. Voidii yoo ta'e ritaarnii baaluu hin qabu jenneerra. Kanaafuu hiriiree hin dhufu asitti nuti. Asitti garuu ritaarnii baaluu qaba. Ritaarni baaluu samii kamiin nuuf fide kana ritaarni nuuf godhe jechuudha. Argitanii addanatti mallattoon duraa diimaa ture amma maan ta'e cadhee dheera yookaan badeera. Kanaafuu ritaarni baaluu hojjetaa kun ritaarni qofa nuuf godha. Ritaarni gaafa goona get add kan jedhu qofa dhaabnee gadiitii main function keessa access goona jechuudha. Inni kun illee barbaachisu ture. Innillee ritaarni baaluu waan qabuuf maafi sam jennee gaafa asitti assayin goonu baaluu nu deebise qaba. Ritaan waan nu godhe qaba. Maafi yoo fakkeenya shan asirra paas goone ayyoo shan ta'e baayyoo jaa ta'e asitti immoo shan hir'isu
ja minus 1 minus 1 is return value return value right so kanafu int get sub subtract you the sub jeda so return value barbada ante return return sum kafiyanno chadira ichuna return ni nuwara ichuna asiti mo minus ida asiti addition yokan add ni fida yokan wanta double walita wan double asir nu debsa asiti mo wanta herkesa nu debsa ichuna so in this manner hal makana mangu adenna classic na develop kona ichuna class develop kona ichuna erka class develop kona ama class develop kora jira blueprint wanta ef kana multiplication ni wanta ef ሰራን ኮፒ ወደ አሰራን ይልከም ኮፒ አገሩት የፈነ አርካ ይወረክ ነው ይዩ እስኒ አፈጋር ማልት ኢንት ኤ ኢንት ቢ እስኒ ገለ አክማካና ኢሳን ካና ኮፒ ወደ ፊደላ asitti minus 7 tane byisu ni dire byisu ante mandatto kan fedanna okay return value asitti tane chud get sorry int get mart mart yes return value gene new debs aye chud ማለፊ ቮይድ አክሰስ ጎቹ እንደነን ባይዘጋዲ ቮይድ እቹ እስካና ቮይድ አክሰስ ጎቹ እንደነን ክላስ ብራኬሳ የባየ ሪተርን ቫሉ ወረቀበን ወይካን ሪተርን ቫሉ ወካን ኢንት ሪተርን ቫሉ ወረየን ወረፈና እቹ ወረ ዳታ ታይፕ ኢዛ ኢንት ዴቪል ፍሎት ስትሪንግ ታል ባየ ሰነ ከዚ ወረ ቮይድ ታኒ ዳታ ታይፕ ኢዛኒ ቮይድ ዋን ታይፕ ኢን ዴቭስ ከሩ ኢንት ዴቪል ፍሎት ወርጂ ደማኩን ሪተርን ታይፕ ይቀበል ይችላል ሪተር ፋን አማይ ዲቪዥን ነው አባም ትሬ ሶሪ ኦኬ አማ እስኒ ጋሌሪ ላይ ያዳ ቶኮ ኮፒ ሆነቱ ነው ሰት ፔስት ሆነ ዲቪዥን በቀይሩ ታካኔ ዲቪዥን ኮፈጂ ጅራ አሴቲማ ማለት ዲቪዥን ከነናፊ አከሰት ሪተርን ታይፕ ካናብና ሁማራ ኮንካቡ ሪተርን ታይፒን ከነ አሴቲ ዲቭ ታውቃ ዲቭ ሶ አመ ዲቪዥን ፍን እቹዳ ማልቲፕሊኬሽን ለፍን ነራ አይ አይ ሆፕ ባየሰ ጀነራ ama class kambra case danne class default class fayda majra sitti ayro baye classin yoki default ta yokan public ta kanafu default yoga yojennu asit public yonkan ne default ta mafi class kan ma case ta asmo case wan fayda majro fi yokan package to ko case wan fayda majro class gubati bi classin jala kun ወል አክሰስ ወል ጎል ለማንተ አይፍ ዴር ኢን ዘ ሴም ፓኬጅ ፓኬጅ ተቆየተ ወንጀል ነው ከጉባሰን ፓብሊክ ይሆነ ካንጀላ ካን ዲፎልት ይሆነ ስራ ኮንካ ካናፉ ቴስት ካልኩሌተር ካልኩሌተር ካንጀል ክላሲቴ ናሲባናና ይሮባየ ኦጂን ካውጀተሙ ሜን ሜትድ ይከሰጀነራ ከናፉ ፓብሊክ ማንትል ፈ ሜን ሜትድ ኢን ፈጀ ፓብሊክ ስታቲክ ቮይድ ሜን ካንጀል ፈ አማ ማንጎና ሃርካን ፓስ ጎና ፍዮካን ዩ ኢንፑቲንግ ኬን እስከ ኪቦርድ ረታውቃ ኪቦርድ ረታይራት ማን ፈይደ ማይችለ ስካነር ይፈይደና ይነር ሞቲ ኢንፑት ኢንፑት ከዚህ የነት
asitti import yeroo qabna. Import haa goonu. Maafi kilaasii biraa fayyadamaa jirra waan ta'eef kunuun asitti import ta'uu qaba. Java util scanner kan jedhu achi keessa import goona. Okay. Asii dhufneetu input. Is equals to new scanner system dot in. Kanaafuu maan goona class scanner jedhu kun input goona yookaan bakka biraarraa fudhanne eessa export goona jechuudha gubbaa kanatti kun. Import java util scanner jedhu kilaasii biraati bakka biraarraa fudhanne. Maan nu godha keyboard irraa akka fudhatu goona jechuudha. Value akka keyboard irraa fudhatu goona. User irraa akka inni fudhatu goona. Kanaafuu wanni asirratti declare goona tokko ammalli ka biraa kilaasii kana call yoo dhufamu. We have to call this class. We have to create an object from this class. Akkasii miti. Kilaasii kanarraati. Kanarraati maan goona calculatory new object create bira jirraa jechuudha. Kilaasii kanarra objectii yoo create hin taane keessa kilaasii gubbaa asii olii kilaasiin kun blueprintidha jenneerra. Blueprintirraati objectiin create ta'u qaba. San malee kilaasiin keessan call isin hin ta'u yookaan meetodoota gubbaa kana fayyadamuu hin dandeettu. Get, div kana meetodoota kana argachuu hin dandeettan. Warra kanarra access gochuu hin dandeettan. Kanaafuu we have to create the object from that class. So this part indicates object creation part. Isin egalee kanaafuu ammallee maala user irra fudhata jenneerraa miti int a, b, n. Maalidhaa? Aafi baane lakkoofsa user irraa fudhannee walitti dabaluu yookaan walitti baay'isu yookaan hiruu yookaan hir'isuudha. Aafi baane. Inni kun immoo inni kun choice addition immoo subtraction immoo maal hojjetaa ta'ee akka inni userii choice godhu akka userii filatu goosinnaa jechuudha. Kanaafuu ilaalla waan ta'eef is equals to jennet initialize gochuu qabna. Initialize goona mee lakkoofsa lama. Isin egalee kanaafuu user irraati haa fudhatuuti. System out. Enter the first number. Isin egalee enter the first number kan jedhu galchina. Gaafa galchinu eessarra ta'uu qaba? Is equals to eessarra fudhata? Scanner irraa fudhata miti? Scanner yookaan user irraa fudhata miti? Kanaafuu user scanneriin keenya kana jechuudha. Scanneriin keenya kana isfinnee objektii isaarraa create waan gooneeruuf dot qofa jetta. Gaafa dot jettu next jenna. Next integer. Maan fudhatan irraa integer. Lakkoofsi irraa fudhatu sun integer ta'u qaba. Maafi integer irraa asitti kun. Okay, amma copy godha. Paste godha. Enter the second number. Lakkoofsa lamaa kan jedhu baarra kataa'u. Eessarra taa'aa? Aaf baa nurraa fudhata. Achi booda maan ta'uu qaba? Nurraa fudhateen booda right. Inni kun immoo please choose
the number. The number. Choose the number. Kanjir. Choose a number. Kanjir hojan. Sinigale. Choose a number. Kanjir unfa. Achiti boda mantel. Lakusaka china. You talk at a talk. Second name. Koba isukamna. City. Lakus talk. 1 4. Add. Addition. Lakus talk of gaffet flatu. Addition. Sinigale. Adio. Addition. Rejected. Lakosilam. Lakosilama. Mantukaba. Subtraction. For for subtraction. Lakosad mantukaba. For multiplication. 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 Lakos afur. Lakos afur. Division. Achi eni. Eni nurabrata ukaba echu. Eni nurabrata. Lakos agafat filtu. Kas walqita umbare dashi kanafu kas ta yemiti ama if condition yojen if jen n is equal to kava lakos okay. Gafa lakus kena okotai manjana manjana ni manjana ni objekti kena secret kone raya nera mendele calculator malo jeta cal dot add ifa liro Lakos afi barajran kayu zeri rafdat yo fakena lamata lama absadi password esa password asete password ase assign goda asete assign goda kanafu ulit dabale asirata asiza yechu asirat egasimo return yenne kanan public yenna ni yonna kan public yuru ne rakon ka afi yesban yuru fillalla kanafu system out yes sum of two number a number genet asit concatenate bona card dot get malra addition waamu kamnaga function call as gona yachal kanafu gaafan mutlaqo to kofilane addition hojeta gaafan laqo salamata ima hojeta e hojenu multiplication laqo salama maga manjenera sabida yemer sab Sabiojeta, the subtraction of subtraction of two number get sub can you turn subtraction again return going come David Durate Sadevinera Kuno. Isa kan
isa kana asitti waamuu qabna keessatti gaditti. Gaafasii wantan asitti keessatti gaafa lama ta'u sabtiraakshinii jennerraa paas godha. Inni kun faankshin koolingiidha. Kanaafuu asii sabtiraakti godhee deebiin nuti ibsa sabtiraakshinii of tuu nambareedha. Asii multiplication of two number. Asitti maal ta'uu qaba? Bakka kan multidha. Asitti immoo get multi. Asitti deebiin nuu deebisaa jechuudha. So lakkoofsa danaa kun sadi ta'uu qaba. Sadi yoo nurraa fudhate asitti immoo afur. Gaafa afur ta'u maal ta'uu qaba? Divizhinii ta'uu qaba jechuudha. Divizhinii ta'uu qaba. Dividing a number is gaafa nu jennu asitti maal ta'uu qaba? Deep. So akkasitti if condition fayyadamnaa jechuudha. Isin galee kun if qofaan fitee jira. If for yoo afur ta'e kana hojii. Maal laakkoosa inarraa fudhatu sun? Laakkoosa kun inni asirratti hangalchuufi. Laakkoosa afur divizhiniidha. Laakkoosa sadii multiplication jedhee asitti yuuzarii fi maan godhuudha? Ifa kenneeraafi jechuudha. Ibsa kenneeraafi raan goonee laalla asitti kun enter the number naan jedha. Fakkeenyaaf laakkoosa 10 galchee enter the second number. Fakkeenyaaf lama. Please choose a number naan jedha. Choose a number naan jedheera. Laakkoosa lama gaafa hangalchu subtraction. Saddeet laakkoosa lama maal irraa subtraction irra. Kun lama gaafa hangalchu subtraction of two number. 10 irraa yoo kan laakkoosa hangaa 10 lama yoo irratti meeqa ta'a? Kanaafuu saddeet jedhee deebii deebiseera jechuudha. Sirriidha jechuudha. Akkasitti mi'aama. Kanaafuu raangoon yaala. Amma ifu akkasi. 10 enter the number 5. Maana jedhee laakkoosa filadha. 1 for addition. Gaafa laakkoota lama asirra barreessi meeqa ta'a? 12 ta'a jechuudha. Laakkoota tokko booda enter gaafa hin jedhu the sum of two numbers 15. Si'a lama baasa jechuudha asirratti. Dogongora get division addeen amaan irra dhiiro. Kan ilaalaatti ni kun sabiidha. Yes. No problem. Kun rakkoo hin qabu. Si'a lama maaliif bayree? Yes. Kun hin ta'u. Kana barreessaa keessa. Si'a lama tokko, lama, sadi, afur. Laakkoosa tokko yoo filannee addishiniin hojjetaa jechuudha. Laakkoosa lama yoo jenne sabtiraakshiniin hojjetaa. Laakkoosa sadi divizhiniidha. Laakkoosa sadi multiplikeeshiniidha. Maafi faankshinii nuti asirra waamaa jirru kan multiplikeeshiniiti. Inni kun immoo divizhiniidha jechuudha. Raan goone ilaala. 12 lamarraa yoo irratti meeqa ta'a? Maan hirrinaa laakkoosa lama kana filadhu naan jedhama. Lama yoo amti filadhu addanatti kiliik yookaan inter jedhu maan ta'a? 10 ta'a jechuudha. Kanammoo
koodii akka inni bareedutti akkas gargar isiisuu qabdan. Akkas maafi istiringii waan ta'eef yeroo isin gargar isiisitan akka ispeesitti fudhata jechuudha. Fakkeenyaaf enter the number 15 baayisuu 2. Baayisuu jechuun laakkisa meeqa? 3 filadha jechuudha. 3. Meeqa ta'a? 30 ta'u? So the multiplication is 2 number. Kanaaf multiplicationii yoo filattan multiplicationii hojjeta. Divisionii hojjeta. Bifa kanaan if conditionii fayyadamna jechuudha. Kanaafu if condition maa check godha whether it is true or false. Fakkeenya if n is equal to 1 laakkosa narraa fudhatu laakkosa 2 waliin walqixa yoo ta'e kan hojjeta. Yoo naan laakkosa 3 kennuuf yoo 3 narraa fudhatu yookaan inputii aan kennuuf yookaan keyboard irraa yoo laakkosa 3 galchuuf maaf hojjeta jechuudha multiplication yoo 4 ta'e 4 hojjeta jechuudha. Bifa kanaan control goona jechuudha koodii kenna. Kanaaf kana fakkaata gabaabumatti. Roosif Akaadaamii sheer laayik koment gochuu hin dagatina. Hiriyaa keessanillee himaa nama hundinuu afaan kennaan barnoota akkas bareetu kana salphumatti walirraa barannu isin jaalladha. Wayyamaa shaaloon.